እናንተ ፌስቡክን ሀረዋ share godha. Rooza maarree eenyu eenyu hundi keessanuu share godha. Roozi share godha, hundi keessanuu share godha. Namni 26 kun hundi keessan dafa. Feesbuukiin haarayaa haaraya waan ta'eef share godha. Agasi agasi alanni isin affeera. Namni 36 kun share godhe afaan hin baniniiti. Feesbuukiin haarawa. Dureessa dureessa Oromiyaa hundi keessanuu share godha. Bilaal, Ibraahim, Samiira, Maari, hundi keessan dafa. Laphee na dhukkube, daansiin laphee nuffutee ispoort እንቅስቃሴ ሁሉ ዳንስ ናቸው። Akkam, naguma, fayyaa keessanii? Baga jiraattanii. እንዴት መሰላችሁ? ምን መሰላችሁ? Amma Afaan bantee as jala taa'ini feesbuukiin haarawaa sheer godhi siin jedhe bar maal afaan bantee as jala teetti Fatiya maarre maarre maqaa takka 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 maqaa isin waa'ee block isin godha Aadam hundi keessanuuf dafa. ይሄ ፌስቡክ አዲስ ነው። Share ታደርጋለህ አታደርግም? አሁን አጭር አማርኛ ያ እንጎታ ሞንጎታ feesbuukii haarawa kana share gootammoo hin gootan alabalazza block hin xaragee siyaasaa maal isinitti fakkaate እንትን obse akkam naguma fayyumaami daansii waan qabadhee dhufen harkaa balleessee wah amma wanta jira beeytani waan tokko jira waan warri bilxiginaa kun hin beeyne tokko jira ummata banii bilxiginaa banii maknuuxa banii fir'aawnaa kana waan isin hin galin jira wanna isin hin galin jira wanti isin hin galin maal isinitti fakkaataa yaa koronaa vaayirasii biyya seen maal isinitti fakkaataa gaafa nuti duraan isin qabrii jirtan san yookiin isin irriba keessa jirtan san yeroo nuti halkanii guyyaa gaafa oppiidiyoon odiippatti jijjiiramuuf jettu san gaafa nuti halkanii guyyaa abbichuu ilma abbaa gadaa jenneetiin hin faarsinu isin inni kun qabrii jira inni kun garaa haadhaa keessa jira inni kun re'ee eega inni kun gaala eega inni kun kushiinaa keessa fiigaa jechuu hin beeytan ture galanni ka rabbiiti isin barsiifnee jirra erga nu isin barsiifne booda abbichuun keessan yookiin doktor abiyyiin keessan faaruu ummataa keessa sakkaree namni yoo sakkare beeytani sakkaaramin bakkam argitetti duuti bakkam argite bulti sakkaree amaara jala gale faaruu nuti bara gaddaa bara duraa isinii faartaa turreen sakkaree amaara jala ture gale jechuudha so gaafa nuti akkasitti halkanii guyyaa yaa doktora jaalalaa yaa doktora mangistii yaa doktora maddamarii jennu san isin jedhaa nuun hin jenne nuu kafalameeti miti ilma oromoo waan ta'eef argite amma immoo yeroo inni waan hin taane dalagutti feesbuuka riippoortii goote godhuu baatte gubdee gubuu baatte namni lubbuu ufituu dabarseetiniin kennaa jira waan ta'eef namni gubaa feesbuukaa sodaa riippoortii sodaaf abiyyiin sii faarsu tokko hin jiru namni tokko ka faarfamu yoo waan gaarii ummata isaatii dalage sini galeera waan gaarii ummata isaatii yoo dalage dalagaa isaattu isa faarsa yeroo waan badaa inni dalage immoo waan hin taane waan ummata isaa miidhu dalage ummata isaa miidhe immoo argitee namni faarsu tokkos hin jiru osoo carraa argatee namni argitee isumaa sanuuyyuu addunyaarraa dhabamsiisuu yaala malee yookiin dhabamuu yaala malee namni sodaa keessanii faarsu feesbuukaan irraa gubataaf faarsu ijoolleen tokko tokko maqaa jijjiiratee afaan amaariffatti tokko tokko immoo feesbuukuma gubataaf ani siyaasa keessaa bahee jedhu wanni akkasii hin jiru ana bira ani fakkeenyaaf peejii gurguddaa hin qaba beekamaan akkanallee riipoorti gootanii isinummaan dadhabdanii malee peejii gurguddaa hin qaba hin beeytan isinillee hin beeytan warri feesbuuka kiyya guu qabu gubu guutuun akkaan peejii gurguddaa qabu hin beeytan yoon beeyne immoo aslii ka jedhu kiyya asliyyee ka jedhu kiyya kareedii aadamin jira muka isinitti cabsuu danda'a jechuudha. Ani garuu mootuu isin arrabsu irraa faayidaa hin qabne. Faayidatu hin jirre waan ta'eef malee amma as keessa baay'ee peejii lama sadi gurguddaa qaba dhufuu hin danda'a. Peejii ibidduu yoo itti qabate hin gubatu jechuudha riippoortii hin gubuumi. Peejii amma isin riippoortii sodaatanii itti deebitan kana nuti osoo isin ijaan banatin osoo isin waa'ee feesbuukaa hin beekin qabna ture. Mee feesbuuka dhibbaa oltuun irraa gubate takka peejiin kiyya dhabamee beekaa? Sarchi godhe amma asliyyee ka jedhu kiyya peejii guddaa. Aslii onnee sababa ka jedhu kiyya. Argite? Jawaar Mohammad 2020 ka jedhu kiyya. Namni gube jira gubuu dandeetta ka mucaan su'uudii ittiin liivii seenaa jiru sun ka'e nuti. So nuti maqaa dho'isaa garaagaraatiin ummata arrabsuu hin barbaannu nama arrabsuu hin barbaannu. Haa isinummaan laffaataniif wanni feesbuuka banee gizee hundi isin dhufuuf injifanne haa isin jettaniif warra mataa sammuun furrii kunni argite tiisonni re'ee kunni warri kaleef dheengadda riippoortii barate kun haa isinummaan bakka gubneerra jettaniif malee ani akka gaafa feesbuukiin guddaan gubateen peejii qofa fayyadamuu hin danda'a. Peejii qofa fayyadamuu hin danda'a. So kanaaf yeroo arraba barbaaddan yoo muka isinitti cabsuu barbaaddan taate peejii jira. Ka ibidduu hin gubne jechuudha. Riippoortiin ka ibiddi hin gubne peejii jira. Alaa balazaa Yaada yaadan morma. Riippoortii kiyyaami feesbuuka nama biraatu isa. Maali ummanni sammuu furrii halkanii guyyaa feesbuukuma riippoortii godhaa oolu ummanni udaan kun jira bar. Maali ummanni sammuu udaanii kun jira bar. Keessattuu tiisee re'ee kalee dheengaddaa bilxiginnaa taate Abiyyiin kalee baratte tun riippoortii barattee maal ofirra udaantii jira baran. Yaa? Ay dabbiraachuu minde halkanii guyyaa dhala yoo isin janajjanteetiniin viidiyoo kool isinirraa kaasuu dide riippoortii irra gootan. Yoo namni Abiyyiin isin hin faarsine riippoortii irra gootan. بسم الله እስከ መቼ ነው? الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, Sinii the galaana? most merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheeka wayitu qara'e. Maalesh. Isinii galaana? Soo kanaaf amma furmaanni isin qabdan kaferees haa ta'u, abbaan feete kafaa'oo deeggari, abbaan feete abaa'oo deeggari, abbaan feete paabaa'oo deeggari, abbaan feete bilxiginnaa deeggari, argite, feesbuuka riippoortii walirratti godhuun mooyatamuudha, injifatamuudha. Argite, mooyni hudduutti isin galuudha. Warri feesbuuka riippoortii gootan, argite, halkanii guyyaa. Anama waggaa meeqa feesbuuka kanarra jira, takkaa riippoortii namatti gattu qeen beeku. Riippoortii bar feesbuuka riippoortii namatti godhuun barumsa hin barbaachisu bar. Barumsa hin barbaachisu. Barumsa hin barbaachisu. Ingilizanyaan hin barbaachisu. Akkanuma abaawot jala seentee profaayilii isaa cinaan bakka sarara sadiinii san tuuxee riippoortii ka jedhu jira. Feetu fake name goota, feetu waan goota, waan feete goota, itti ergite, ittuma tumta, ittuma tumta, hin gubataa jechuudha. Feesbuukiin hin tara. Soo kanaaf yaa ummata sammuun dhuufe, yaa ummata mataan dhuufe, yaa ummata nyaatee udaanuu malee waa takka hin yaanne, feesbuukii namaa dhiisa. Ijoolleen isiniif jecha, argitee, akka itti maatii dubbitu dhabde. Namni jaarsaaf jaartiin wal dhabaa jira, jaalalleef jaalalleef wal dhabaara. Yeroo ammaa kana namni irra hedduu siyaasa caalaa miskiinni wal jaalatu miidhamaa jira jechuun naal abuukum naal shaklukum. Isinii galeera, isinii galee. Eenyumaayyuu akka waan nama sangaa ajjeesee feesbuuka yoo namarratti gubde ililchitee poosti gooti. Hudduu haaratee saniiti warri feesbuuka riippoorti gootu tokko tokko keessanii dhala isin galabbaxee jira. Ana isin galabbaxee abbaa feete ta'e. Maaluma fidda? Ana akka mataa kiyyaatitti peejii guddaa qaba, kana gubdu peejiin dhufee muka sitti naqa abbama feete. Mindin ነው feesbuukii riippoorti godhaa ooluun dhalaa miskiinarra. Dhalaan bar dubartiin keessattuu ta halkanii guyyaa maatii biraa baate, warra ufii wal hin agarre koomentii jala deemtee bashannantu, yeroo ufii dabarfattu meeqa jira. Maatii biran jirtu, haadha abbaa biran jirtu, firoottan biran jirtu, isinuma ummata si deebisuu didde riippoorti goota. Namni biraa yoo nama ati jaalattu sin jaalanne, yoo si wajjin faarsine, riippoorti goota. Hay. Dirqama Abiyyiin jaaladhu, dirqama bilxiginnaa ta'uuf ani feesbuukiin kiyya halkanii guyyaa gubachuu qaba. Halkanii yaa? Dirqama ani Abiyyiin faarsuu qaba feesbuuka narraa gubata jecha. Abiyyi ardhas borus iftaanis ሁለተኛ ምኒልክ ነው። ምኒልክ jaarraa 21ffaati Abiyyi Ahmad. Abiyyi Ahmad diina Oromooti jechuudha. Sinitti himuu jira bara. Ani sinitti himaa jira bara. Ilmaan badhaadhina afaan Oromoo afaan federaalaa godhe, afaan Oromoo afaan maarree godhe, waggaa hunda afaan Oromoo afaanuma federaalaa godhaa oolaa inni. Dheengadda akkas jedhaa turtan. Kalee akkas jettan. Macheenoo. Yeroon kun yeroo afaan Oromoo afaan federaalaa nu godhi namni isaan jedhe hin jiru. Afaan Oromoo namni afaan federaalaa nu godhi isaan jedhe hin jiru. Dirree dimokiraasii babal'isi, atillee deeggartoota qabduun filatami, dhaabni birallee deeggartoota qabuun filatamee, yoo kufte aangoo gadhiisi, yoo dabarte biyya bulchiidha yeroon amma keessa jiru. Afaan Oromoo afaan federaalaa godhuun har'aa miti. Hin goones. Eenyuun kijibuu barbaadda? Isaayyuu mootu afaan Oromoo afaan federaalaa ta'ee hin jenne namni jedhe hin jiru. Maal ililchitanii propagaandaa ilmi abbaa gadaa afaan Oromoo afaan federaalaa nu godhe, ilmi abbaa gadaa akkas nu godhe jettan maa sobdan? Xiqqooman qaanfattanii gizee kijibdan kana propagaandaa ooftanii afuuftan kana ትንሽ አይደብራችሁ? Chiloota ofii kamiin afaan Oromoo afaan federaalaa godhuu dandeetti bilxiginnaan ka hoogganu Amaaraa'oo? Daani'eel Kibrat fa'aatu hooggana. Dandeettii kamiin Ka mataa san gubbaa jiru, ka muka itti naqu, ka biyya bulchaa jiru Zinnaashi dandeettii kamiin afaan Oromoo afaan federaalaa godha? Min chilootaa sinorno. Namichi biyya keessaa masjiidni osoo gubatu Dubaay dhaqeetiniin mana bakka itti taabota ijaaran kadhatu sodaan niititiif akkamitti afaan Oromoo afaan federaalaa godhuu danda'a? Maa sobdan? Waan hin taane maa kijibdan? Xiqqoma sammuun keessan isin hin dalagu. Yeroo dubbattan yaada. Namni niitii sodaatu uguruu ga'uu hin danda'u. Abiyyi Zinnaashii sodaata. Dhugama jiru kana Abiyyi hin narran beektan. Ana isinitti hima. Kolkolee re'ee jala teettee halkanii guyyaa abbichuu koo jettu argeeffadhu. Keessattuu ijoolleen Su'uudii kana jirtan. Argitee? Re'ee re'ee jala teettee re'ee re'ee jala teettee halkanii guyyaa abbichuu koo jettu ana sitti himaa dhagahi. Wanni ati beeytu ina kasirraa eegamu re'eedhaa barsiima kenni. Re'eedhaa sha'iira kenni. Re'ee bishaan obaati. Akka ziippi moo zimiin jettan ziippi moo maal jedhaniin ka re'ee nyaatu tokko ziippi moo maal jedhaniin ka re'ee nyaatu ijoolleen biyya Su'uudii jirtanii beektan ziippi moo zip jettaniin ziippi waraabes akka re'ee ziippiin si jalaa hin nyaanne akka konkolaataan arabni sin ajjeefne re'ee ta'e eeggadhu. Bar re'ee eeguu Su'uudii dhayxe malee bilxiginnaa faarsu Abiyyiin faarsu Su'uudii hin dhayne. Abiyyiin faarsu yoo barbaadde akka ka'ab kanatti biyya gali, akka hangaasaa kanatti biyya gali, akka warroota argitee bilxiginnaa ta'ee kanatti biyya gali argitee. Warri biyya Arabaa taa'eetiniin afaan banu mootummaan sin beeku. Ina ijoollee Su'uud Arabiyaa tanaan isinii dhaama dhageeffadhaa. Isuma dhugaa wallaahi isinii dhaama ijoolleen biyya Arabaa jirtan. Isinii dhaama. Isuma dhugaa isinii himaan ijoollee biyya Arabaa jirtan. Mee fakkeenya haa fudhannu. Namni yeroo duraatiif laayivii kana dhufee OPDO matanaaf Abiyyi makana fa'a sagalee ta'e afma bosona baaleti. Simatameera. Hojiin kennameefiira. Achi garagaranii hin laalan. Kiyaar Bashiir fudha. Achi garagaranii hin laalan. Ijoollee biyya Arabaatirraa galtu takkitti isii OPDO'n shaqaalaa jetti, tiiseer jetti, wallaahi isiin jibbitti. Haga feete goota feete ta'i, sabboonaa feete ta'i, biyya Arabaatii galte jennaan sarraatanyaan ofiin jiran. Fiyyaan xabbaaqii nabbare suuraa si wajji ka'uun hin dabbara. Fakkeenya maammee fudha amma yeroo baay'ee baqataan Kaayiroo ijoolleen Kaayiroo beera kadhattee jiraatti waan kiraa manaa kafalattu hin qabdu jettan. Pirezidaantii maammee fudha hin beektan saahiba kiyya ture. Asumaa wajji iyyaa turre biyya galetti abbaa biyyaa ta'etti laayisansii fudhatetti dhaaba godhatee biyya bulchuuf deema. Isin galee amma warri Kaayiroo jiru kun mootummaa yoo deeggares yoo qeeqes mirga qaba. Yoo mootummaa deeggare galu hojii kennamaaf alga irraa kafalama birri kennamaaf yoo mootummaa deeggare. Yoo mootummaa morme immoo gizee biyya gale dhaaba siyaasaa wayii dhaabbatee dorgomee yoo rabbi godhee biyya bulchaa jechuudha. Kuni fakkeenya guddaadha. Amma amma bosona baalatiif maammee ol bira qabdan kamtu irra qabsaayaa ture. Amma bosona baalati. Har'a namni maqaa isaa kaasu jira. Innuu jiraaf du'e isaa beeytanii. Hin beeytan. Kiyaar Bashiir fudha. Jira. Yallam dhugaa isinitti himu jiran. Ijoolleen biyya Arabaa ina mootummaan argitee mootummaan biyya keessa jiru bulchaa gandaatirraa kaasee haga Abiyyi Ahmaditti fiyyaal xabbaaqii nabbarech siin jedha suuraa si wajji ka'uun itti ulfaata si simachuumi nama silikkamu miti jechuudha. Obdaa obsaa abdii fudhaam gurbattii obsaa abdii jettanii san fudha. Jirti mee namu taayyee danda'a wajji suuraa kaate taayyee danda'a dheengadda jimmaan oole maasaraa abbaa jufar daawwataar obsaa abdii dhaqee maa wajjin ka'in suuraa maa wajjin ka'in kiyaar maa wajjin ka'in afman bosona baalee maa wajjin ka'in shaqaalaan mana Arabaatii galte biyya madda Arabaatii galte takka takkaan isii meeqaatami takkittii maa wajjin ka'in soo ijoolleen Su'uudii jirtan biyya Arabaa jirtan isin Abiyyii koo halkanii guyyaa jettani jechuu baattani no never waa takka wallaahi isin itti kakadha isinitti hima suuraa isin wajjin ka'uun itti ulfaataa siin jedha maaliif sammuun warra bilxiginnaa duubatti haftuudha dalagaaf si tuffatan saanii ati dalagattee biyya ufiin jijjiirtu maatii keetiin jijjiirtu kanaaf si tuffatan re'ee Arabaa taate eeydu kanaaf si tuffatan gaala Arabaa kaati eeydu kanaaf si tuffatan orruu Arabaa taate akaaftu tanaaf si tuffatan yaa ijoollee biyya Arabaa jirtan wallaahi nasuma dhugaa isinitti hima jira. Kushiina የመዳን ቤት ሰራተኛ ናት ሲንጀራ ሲወጅን ከኡስ መንግስት ሰራተኛን ሲወጅን ከኡስ እንጀራ አስረባቴ አብቹ ኮ ምጥርቅሺ ኮ ታዬ ኮ እከሲ ኮ ጅራን ኦልን ያኪ ታዬን ቡልጉን ነመን ፈካነ ሱን ሰራተኛ ወጅ ሱራ ሂንካቱ አበደን Amma guru ijoollee biyya Arabaa kana keessa teettee halkanii guyyaa taayyee goota kennitu kun taayyee maan daalattiin bineensa fakkaatu tun suuraa si wajjin kaatu. Aniin isaan jibbu kun garuu osoo biyya gale an kan isaan jibbu kun osoo biyya gale na wajjin kaansanuu doktor jedhanii doktor asliin biyya Kaayiroo turan Chaayinaatti baratan jennaan fiidee na wajji kaati. Maaliif beeytanii? OPDO tokkoffaa doktorummaan isii doktorummaa sobaati. Yoo an amma doktora ofiin jedhu kana waanuma dhugaa waggaa 27 baradhe itti fakkaata. Abiyyi na kadhate suuraa na wajjin kaan osoo biyya gale. Dhuguma sitti hima. Tiisee re'ee tana garuu doolaara kafaltee fi tiisee re'ee wajjin hin kaatu taayyee. Na kadhattee na wajji kaati an. Saahibban kiyya barka biyya galee bar saahiba kiyya barka biyya galee laayisansii fudhatee biyya bulchuuf deemu kun. Maal uf dhaadumi kun dhugaa jiru. Maammee gooddanyaa ikkoonoo hin beeytanii bara. So kanaaf yaa tiisochi shaqaalochi warri biyya Arabaa jirtan warri bilxiginnaa deeggartan as deebi'a uf laalaa uf laalaa isin jechuu barbaadetti. Tiisee re'ee warri bilxiginnaa deeggartu hundi kee dalagadhu uf jijjiiri. Shorxaa yoo si qabe Abiyyi waasii sirraan ta'u taayyee waasii sirraan ta'u siraa keetu si baasa. Waan dalagatte dalagatte yoo birrii kiisaa qabaatte yoo galte nyaattee bultu dhabdummootu karaa baaratiin deebitee reeffi kee ammallee baaratti du'a jechuudha. So dalagachuu biyyaa baate. Abiyyiin deeggaruu biyyaan baane. Taayyee deeggaruu biyyaan baane. Lammaa deeggaruu biyyaan baane. Xayyibaa deeggaruu biyyaan baane. Si galee re'ee ta'e eeggachuu biyyaa baate. Re'ee ta'e eeggadhu. Eeggachuu biyyaa baate gaala kee eeggadhu. Ka kushiinaa ta'e dalagachuu biyyaa baate kushiinaa ta'e dalagadhu. Dhugama jirtu kana. Dhaabni biyya bulchaa jiruu fi kunillee homa takka sii godhuu hin danda'u. Mee dhaabuma mootummaa kamu dhaaba Oromoo kam ka waa'ee yoo shaqaalaan rakkatu irraa dubbatu yoo tiisee re'ee rakkatu irraa dubbatu tokko natti as fida. Tokkocha fida as hin jiru. Dhaabuma Oromoo kamuu haa ta'u dhaaba mootummaas haa ta'u yeroo shaqaalaan rakkatu tokkochi ka irraa dubbate jira hin jiru. Saanii ta'e dhiqadhu birrii ta'e walitti qabadhu haadha kee gargaari abbaa kee gargaari yeroo waa walirra buufatte rakkataa wayillee taatu laali gabaree wayillee taatu itti heerumi silaa dhiirri qaala'ee jira. Atillee ka dhiiraa dubartiin qaaloftee jirti gabbarri samee tuqeera re'ee ta'e eeggadhu asirraa daataa guuttee abbichuu koo enyenyenye akkas ta'e hin jedhaan olin. Amma warri Kaayiroo kun yoo jedhellee mirga qaba baqataadha. Mootummaa gabroonfata biyya keenya jiraa jedhee UN himatee yoo biyya galuu baatellee Ameerikaa deema, Kanaadaa deema, Awurooppaa deema, Awustiraaliyaa deema, biyya fedhe deema baqataan Kaayiroo. Mootummaa makana himataa, arrabsaa himataa carraan isaa banaadha. Deeggarullee carraan isaa banaadha. Jijjiirama fudhatee biyyatti gala. Tiisa re'ee kayoo qabamte biyya galuun hin oolle. Kayoo isin qabamte mootummaan quba hin qabne maal abbaa isin biyya Arabaa keessa teettee aabbichuu koo jettee dhiiga uummata Oromootitti qoostiin na dhibaa baran. Dhanawoonni garaana nyaatu kana bara. Isinillee yoo galtan karaan karma warra biyya jiruu sanii du'uun keessan hin oolu hidhamuun keessan hin oolu maal aabbichuu koo jettan. Dhuguma sitti himaa jiraa fudhuun dhuguma jiru kanaa fudhu ija keessan allaalini kalbi. Yaa yaa kalbi yaa himaar jettiin barti isee re'ee kana arabni yeroo tokko dhuguma jettiin osoma inni liivii gubbaa iyyuu yaa himaar jettiin. Himaar jennaan himaarii isa guddaa warri biyya Arabaatii abbichuu koo jedhu kun wallaahi himaarii himaariin dhalta jechuun ijoollee biyya Arabaa teettee re'ee keessa teettee mootummaa falmituudha. Inni yaa'akii algaa gaariirra taa'etti siree gaariirra taa'etti waan gaarii nyaataa ka barbaade hidhaa ka barbaade ajjeesaa dhiiga Oromoo dhugaa jiraataa jira. Ati mootu ruuza goggogaa nyaatte ruuza timaatimii walitti danfiftee nyaattee osoo arabni yaa himaar siin jettu re'ee keessa teetteetiniin abbichuu koo jettaa jechuudha. በጣም የሚያሳዝን ነው። ዶፉማን ከነጫለ እንጂ እሱማ ዱጋ ኢሳዩ ከዋይፊን ቶሮ ሰን እንጅር ከቢጋላና ኖ ሰን እንጅር ደሞሰ ኡፊ ረሲደቲ ፍቲ ላይቪ ሰኑ ሱሲ ትታይ የሮ ላይቪ ሰንተ ዋን ሀሰብቱን በይቱ አብቹ ጎየቹ ቆፈ በረተ kanuma bakka halkanii guyyaa waan isin jettu abbichuu ilma abbaa kadaa abbichuu ilma akkasoo abbichuu ilma akkasoo bar waan kanaayyuu nutu gaafaati isan beeyne jedhaa ture caafii koppii gootee jedhaa jirta malee abbichuu takkitti namni waan amma isin jettan kan hunda isii Koppii bar anumaa kanarraa gootan malee hin beeytaniyyuu isaa hin beeytani. Biyya Arabaa kana jiraa miti kan gaazexeessaa godhatan tokko Abiyyiin baatii jaa dura beeytaa jennaan waggaa kana ka boo'e. Waggaa kana. Kaamma kun isin goota keenya jettanii gizee hunda profile kaattan ka Su'uudii jiru karee eegu kun invite godhee isaan arrabsaa jiru. Baatii jaa dura Abiyyiin beeytaa jennaan imimmaan ka boo'e amma bar goota godhatanii gaazexeessaa godhatan kun hin boo'e bar maqaa isinii dhayaa. Kaammi isin goota keenya jettanii gaazexeessaa Gibee Miidiyaa Neetworkii gaazexeessaa gootan ka Su'uudii jiru kana maqaa isinii dha'u. Invite godhee baatii majjaa dura mee dhugaa rabbii dubbadhu Abiyyiin beeytaa jennaan imimmaan hin boonne. Isin bar gootota akkanaati. Namni waggaa dura Abiyyiin hin beeyne maal irraa beekaa abbichuu koo jedha. Nuti warri wajjin dhalate wajjin barate isa beeynu gizee inni sirrii jiru faarsine abbichuu ilma abbaa gadaa, ilma abbaa Jufaar, ilma sanyii mootii, abbaa jaalalaaf madamarii jennee faarsine. Yeroo inni siidaa Haayila Sillaasee dhaabe mormine. Yeroo inni siidaa Minilik dhaabe mormine. Yeroo inni siidaa konkolaataa Haayila Sillaasee dhaabe mormine. Hin mormine malee miidhaa isaa hin barbaannu nuti beek. Kenna bar. Kenna ilmi kee abbaan kee namni kee tokko yoo waan gaarii dalage si boonsa. Yoo waan hin taane dalage jala saalfatta beeyta. Sini galeera. Soo ammallee homa kenna ta'eef jala saalfannee itti saalfannee mormaa jirra malee gaafa Abiyyi bar nabiyyiidha jenneen illee argite inni nuti jimmaan ta'uu isaa hin wallaalle. Jimmatti dhalachuu hin wallaalle. Ilma Oromootii waan jedhu irraa kan ka'e ilaal. Ummata sammuun madoosha warra sammuun keessan gandummaa keessa jirutu akka waan namni Abiyyiin jimma ta'uu qofaaf isa jibbee fakkeessa. Abiyyiin namni jimma ta'uuf isa jibbe hin jiru gaafa deeggaru san illee jimma ta'uu osoma beeynu jaalataa ture. Ammallee waan gaarii waan inni hin dalaginiif mormutti jirra malee nuti namummaa isaa irraa jibba hin qabnu. Ganda inni itti dhalate irraa jibba hin qabnu jechuudha. Isinii galaara. Ummata sammuun gimmaashaa isinii galaara. Warra mataa hin qabne isinii galaara. Warra ufii ganda namaa jibbutu akka waan namni Abiyyiin ganda inni itti dhalateef jibbee fakkeessa. No, akkasii miti. Akkasii. Abiyyi jimmaan ta'uu isaatira namni isa jibbe tokko hin jiru. Wallaahi hin jiru. Dalagaa isaatiin jaalatama, dalagaa isaatiin jibbama namni tokko. Isinii galaara. Namni ka jaalatamu gandaani miti. Abbaani miti. Zariini miti. Waan dalayde qofaan jaalatamta. Bar akiraayyuu addunyaa mi akiraayyuu waan dalaydeen jaannata galtaa bar. Yoo abbeeshee ka ta'e halkanii guyyaa salaate nama soomu sadaqatu zakaa baasu ta'e abbaan kee jannatul firdausiin galee ati shaarmuxaa taate sakkaaraammii taate hattuu taate haraamii taate ati azaaba galtaa bar. So Abiyyi abbaan Jufaar nama sheekati dhuga masjiida ijaaraa turan dhuga nama osoo ufiin hajjin taraa sadi nama hajjiisan dhuga nama biyya Itoophiyaatitti miti harama rabbiitittu masjiida dhaaban dhuga. So abbaan Jufaar aalima yoo ta'an Abiyyi munaafiqa bar pheenxedha bar. Maal taate abbaan Jufaar masjiida ijaaraa ture Abiyyi masjiida gubee taabota ijaaraa jira bar. Differentiin argitanii garaagarummaa akkamitti sanyii abbaa Jufaar ta'an munaafiqa fi olumaa rabbii akkamitti waliin fiddan na dhibaana dhuguma rabbiititti. Hay akkamitti nama imaana qabu nama bakka ga'e hundatti masjiida ijaaru nama bakka ga'e hundatti sadaqatu nama miskiina nyaachisuu fi yahudaa walitti fiddanii sanyii mootii sanyii abbaa Jufaar jettaniin. No, kun sanyii abbaa Jufaar miti. Islaamummaan Oromummaa qofaani miti. Muslim akul muslim jedha argitee kitaabni illee. Obboleessa abbaa Jufaar jechuun ilma abbaa Jufaar jechuun islaama addunyaa kana hundaati Oromoo qofaa miti. Arabni obboleessa abbaa Jufaar. Faranjiin obboleessa abbaa Jufaar. Oromoon obboleessa abbaa Jufaar. Ka islaama ta'e qofatu obboleessa abbaa Jufaar ta'e. Maaliif jennaan isaan sheeka, isaan ulumaa, isaan nama rabbii sodaatu, isaan nama masjida rabbii ijaaru, isaan nama sadaqatu, isaan nama beelayaa nyaachisu. Isinii galaara. Kana jechuun nama islaamaa nama akka isaanii qofatu obboleessa abbaa Jufaari malee yahudan kan salaanne kan udu'anne munaafiqni taabota ijaaru kun obboleessa abbaa Jufaar ta'uu hin danda'u. Kara amantiitti illee yoo fudhanne jechuudha. Isinii galaara. Kara biraa immoo wajjin hin dhalanne. Jarri lamaan wajjin hin dhalanne. Abbaan Jufaar Jimma magaalaa guddootti dhalatan, Abiyyi Bashaashatti dhalate. Jimma ta'uu fi argitee wajjin dhalatuun obbolummaa nama gootu biyya tokko keessa dhalatan sa rakkoo miti. Ilmaan Oromooti ee akkas garuu Abiyyi munaafiqa. Abbaan Jufaar olomaa islaama abbaa diiniiti. Akkamitti obboleewwan tayaayyu? Walittuun dhufu bar. Sinigalaara itti yaada. Abiyyiin faarsuu waan biraati. Abiyyi yoo ta'ellee obboleessa Goobana Daacceen ta'a. Inta kanuma isin hin jan argite olomaa fi munaafiqa walitti hin fidina. Isinii galatti jira amma sirritti. Barattanii tiisarree kanumallee hin beektu bara. Ruuza quuftee haqqisuu malee maaliif beekti? Maaliif waa'ee rabbi beektan amma keessattuu ijoolleen abbichuu koo ilma abbaa sanyii mootii jettu amma masjiidni Abbaa Jufaar balbala gubbaa maal qabaa? Balbala meeqa qabaa? Maasaraan mootummaa Abbaa Jufaar maaliin ijaarame yoo jetteen takkittiin hin beektu. Ani ijoollee isaanii meeqa gaafadheetiin takkittiin. Isinii galeera. Kanuma isin hin jennu sargi jira, sargi nurraa nafina gaafa boru malee iftaan sargii bareeda jira. Baqattoonni Kaayiroo asumaanuu, baqattoonni Kaayiroo iftaan sargii nafina, sargii bareeda jira. Mumkin ana fuudhaa, mumkin obboleettii tiyya heeruma waan ta'eef sargii bareeda jira beektoni. Takka ana fuudha, surprise isin godha, yookiin immoo obboleettii tiyya gurgura waan ta'eef boru malee iftaan gaaf guyyaa 3 adaraa keessan, adara adara, sargii akka hafne dhaamsa keenya xumuranneerra. Hin beeytan, Kaayiroon biyya jaalalaa fiqiriiti. Namni wal fuudha, halkanii guyyaa wal fuudha beeytani. Akka Su'uudii kana ijaazaa wal buufatee walitti rakkatu. Warri Kaayiroo kun halaalatti wal fuudha beeytani. Kanaaf gaafa guyyaa 3 sargi jira, boru malee iftaan, boru sargi jira, iftaanis sargi jira, hin hafina. Sinigaleera, sargii hafina. Yeroo gaarii qabaadha, nagaarra oola.